Iyyuu Rabbiin biratti ajriin sii katabamu. Sobaa jechuun wanni amma eda caffeen faanti haasaa bulan kun soba, ragaa wajjin sitti himaa jira. Haadha hushat hushat noe. Hinde mee an amma jimaa Abu Bismaar kana naa biti, mana akkanaa kana naa qopheessi, jaartii bareedduu firaa algaa sanirra naa kaayi. Haa qama'eetiniin qotuu dadhabu. Yoo feete warri jaartii tee ta ati qamaatee dadhabde san naa fidi. Haa dhufteetiniin sitti na himattu deebitee. Warri akkas jettan jechuudha. Waan tokko tokko hin dabbara, dhiisaa. Hin dabbara. Wallahi hin dabbara, dhiisi. Yoo ati uumamaan leemshaa ta'e maal gootaa jimaa sababatta? Gaafa uumamaan meeshaan keessarratti du'e maal gootaa jimaa sababatta? Isinii galee waan akkasiiti bitti ragaaggu osoo keessattuu ijoolleen biyya alaa kana jirtan warri jimatti qoxxiftan osoo taragaaggaatanii wayya. Wallaahi. Haadha akka harmee tiyyaattu jira ta nama ergattu hin qabne, ta ilmi isii biyya baqaa jiru. Isa dhugaa Rabbiitti. Ani eda hin aare wallahi, gizee diyaasbooraan wal geettee mana cafeetti waan akkasii haasawtu. Baxaam tana dargutu. Amma fakkeenyaaf nuti orruu jimallee hin qabnu, fakkeenya hin qabnu nuti. Hin qabnu, garuu bakka harmee tiyyaa buusee harmee dhabduudha waan ta'eef wallahi hin aare. Isuma dhugaa Rabbii hin aare wallahi. Natti dhaga'ame. Haadha dadhabdu jira ka ilmi isii biyya baqaa keessa jiru. Ka ilma hin qabne jira, ta oorruu qabdu akaafattee jiraattu. Ati Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa teettee haadha teetii baatiraa doolaara 500 200 ergitaaf. Eshi birrii saniin jiraatti. Miskiintittiin biyya alaatii ilmoo hin qabne ka jireenyi isii jimara ta'e tunoo maaliin jiraatti? Hin yaaddu? Wal yaaduun hin jiru? መተሳሰብ የለም እንዴ? Namni hundi waanuma jireenya akka keessanii nuuroo dalla'e jiraatu isinitti fakkaata? ስንት የድሃ እናት አለች ka humna hin jirreen akaaffatteetiin hin gurgurattu. Maaliif qoonqoo namaa cuftan? Aboo Rabbi qoonqoo keessan haa cufu, wallaahi nama aarsayyu. Akkamitti haadha kee abbaa kee irratti, uummata kee irratti du'a murteessita? Ummata jireenyi isaa jimaa qofa irratti hundaa'u jira. I am sure. Dhibbaraa dhibbatti asraggicee minagraachuut jechuudha. Isa warri suusii ufiitiif maal ufiitiif maal ufiitiif wacu kanaa miti. Haana arganii fi like fi jinnii baay'ifachuuf faarfamuuf lolu kanaayyuu miti. No, dhiisa, warra asirraa iyyu. Dhiisa. Ijoollee teenya ta Harargellee ta gandummaa fi maarreef asirraa hojii tuqan sababattee warri summii gandummaa qabu kanallee dhiisaa isin. Isuma isa dhugaa Rabbii jireenyi maatiin jireenyi isaanii maddi galii jimaa ta'e jira. Maddi galii isaanii jimaa ta'e jira. Harmeen dadhabduun ta biyya alaatti ilmoo hin qabne, ta nama gargaaru hin qabne, ta humna ofiitiin humna hin jirreen akaaffattee jiraattu jira. Warra akkasii sanii yaadamu. Namni hundi Su'uudii ilmoo hin qabu, namni hundi Dubaayii ilmoo hin qabu, namni hundi Kuweetii ilmoo hin qabu, namni hundi Ameerikaaf Kanaadaa ilmoo hin qabu, namni hundi Awurooppaa, Awustiraaliyaa kana ilmoo hin qabu. Waatni Oromoo walii yaaduun hin jiru. Haraama miijinni haa ta'u, ishii haraama yoo jette, maatii akkasii sana irra deemii gaafadhu, waan wayii waan ittiin jiraatan godhiif, haraama godhi. No problem. I stand with you. Waan ittiin jiraatan wayii bakka buusi fi haraama dhiisi Rabbiif jecha jechuudha. አሁን እኔ ሀብት ቢኖረኝ እውቀtii qabaadhee jimaan kun haraama ta'uu yoo itti amane, fakkeenyaaf irraa yoo danda'e doolaara 50 taatu gargaaru jechuun, nama hunda osoo hin taane gargaaru wayii, harmeetiyya waggaa dheeraa ittiin jiraataa turte hamma jiru kunoo baatiraa doolaara 50 si ergaa, ufillee hafuura baafadhu, wanni kunillee haraamaa dhiisii jedhan jechuudha. Namummaa jedhama kun. Namummaa. Akkuma sitti dhufte yoo dhuftee haasofte gaarii miti wallaahi. Natti tole maafi hordoftoota qaba maafi, no. Ani wanni akkanaa kun nan tasmaamma'u. Isa warra suusii qabuu qama'uuf qama'uu dhabuu minaamin miti. Maddicha Bu'uuricha laaluun dirqama yeroo tokko tokko. Yaa isin gale dirqama yeroo tokko tokko yeroo dubbannu waa xiinxaluun dirqama. እንዴ isin የተደላ ኑሮ ነው የምትኖሩት እኮ yoo hojii hin qabaanne biyya mootummaan ofiin isin yaalu, biyya mootummaan isinin sadaqatu keessa jirtan, biyya inshuraansii qabu. Inshuraansiin ummata miskiina biyyaa maalinni? Inshuraansii የለም, mana yaalaa የለም, konkolaataa duubee fudhachuun hin jiru. Zeeroo ነው. Zeeroo irratti waan ifaajjaan kana yoo haraam itti gootan maal ifaajan? Ishi akka keessan biyyaa ba'uuf humna hin qaban, humna fixatan. Akkam goonu amma? Kana rakkanne, amma kana rakkanne. Rakkoon kenna kana maal taanu, maal goonu? Yaa habiibti, biyya wanni meeqa keessatti dalagamu, zulmiin meeqa keessatti dalagamu, Itoophiyaa, biyya namni ufii wal ajjeesee wal waakkatu, biyya namni maallaqaaf jecha wal ajjeesu, biyya wiskiin iraanni tokkochi miliyeenan affeeramu, Biyya dubartiin karaa gubbaa dhaabbatee qaama ufii gurguratu keessa jiraata, jimaan haraama jechuun sirrii miti. Haraamni kunuu walirra wayyaadha bara. Yoo beelofte bar, yoo foon harreetu nyaatte rakkoon qabu barra. Baay'ee nyaatan bar rakkina irratti. Sirrii miti. Majority ilaaluu qaba. Amma haraama falaalli kunuu majority ilaalamuu qaba bar. Majority እና minority የሚባል ነገር አለ። Afaan faranjiitiin hin gala warra biyya faranjii jiru. በዚህ angle ብትረዱ አሪፍ ነው። ግርግሬ dhiisaa, ግርግሬ dhiisaa, wal dhiisaa, walla dhiisaa. No, አይመችኝም። እኔ ስኒገለ osomaa amma bar osomaa haraama ta'e amma ishi mee amma jimaan haraama haa jennu, haa jennu, jimaan haraama haa jennu. Ishi gaafa Harargee deemtee qaraatu osoo bishaan illee taate ka maallaqa jimaatiin bitame dhuyda, maa haraam dhuyde ree? Madrasaan ati itti qaraatu sun maallaqa jimaatiin ijaaramaa bar. Masjiidni itti salaattu kun maallaqa jimaatiin ijaaramaa bar. Eessa salaatta ree? Ishi amma Harargee yoo gaseente eessa salaatta? Lagas deemtee salaatta? Hin ulfaata bar. Haraama jettee gaaf murteessite በጣም ከባድ ነው፣ ከባድ ነው። Gandummaa dhiisaa jedha tokko bar. Ganda isaatitti isa haa awwaalani. Wusha, ani Chaayinaadha yaa akii, Oromoo miti. Gandummaa keessan fudhaa, mataa mataatti hin tara. Ani Chaayinaa Oromoo wajjin bitu kana jaalatu. Ika anumaa doktora guddaa waggaa 27 barate kana bakka dhaladhe nan beekne jira. Kun ajaa deemee gandummaa dhiisii. Waa takka dubbannaan gandummaa, waa takka dubbannaan gandummaa, waa takka dubbannaan gandummaa. Doktora guddaa kana ka bakka ani itti dhaladhe hin beekne jira bara. Doktoriin dhukkusataa kiyyarraa isinii kennee isinitti haasaara. Faranjii jira, Amaarri jira, Tigreen jira, Oromoon jira. Ani iddoon dhaloota kiyyaallee Harargee miti. Yaa mana horii. Subhaanallah. Rabbi sinaa qajeelchu. Ani ganda feetetti dhaladhu ati. Ati ganda feetetti dhaladhu. Abbaa feete deeggare, amantii feete qabaadhu. Yoo roorrifamu waan san yoo itti roorrifamu garaan nan danda'u. Garaan nan danda'u bar callisuu hin danda'an. Garaan nan danda'u ana garatu nan dandeenye. Rakkoon kiyya wanti isin naa hubachuu dhabda maa inni isa gandummaa jinni jaankaa minaaminii miti. Hin jaaladha nama ijoollee Harargee tana. በጣም ነው የሚወዳችሁ። Baay'ee jaaladhaan. Maaliif jaaladha beektanii? An Harargee waan biraatiif miti. Oromoo kutaa biraatirraa waan haa gooteef miti waan ani si jaaladhuuf. Qurxii sitti himti bakka. Qurxii sitti himti. Yoo ta'e hin ta'a, yoo hin taane illee ta'u sin jettee amma dhalama isaanii tana yoo jala jante bakka hedduu tan karaattattu. Har'a barattee yoo jaarsa qabaatte achumaan jaartii jaarsa qaba lafa jirta moo lafa irra jirta jettee lafa irra jira siin jetti. Hin himtu ta biraam dafteen himtu. Dafteen himtu aga faayidaa bisan keessa ta kutaa biraa. Hundu kutaan kudhanii yoo lafe hin himu. Dhuguma isaan dubbatanii jaaladha malee kutaa biraatti irraa uummata takka waan miti. Bakka waan miti. Yoo si jaalatanillee yoo si jibbanillee qimi siin qabatan. Garatti gadoo siin qabatan. Amma waan kana maaltu godhee yoo jenne summiin qama garaa isaanii qulqulluudha. Fincaa jimaa qama waan ta'eef. Shuuf amma ummata Harargeetiif Yamanii waan wal fakkeessu isinitti hima. Amma Oromoo kutaa 11 keessa mee Harargee ilaali ummata biraa sammuun keessa deema. Liigii Arabaa kana keessa Araboota biraa laali Yaman laali. Yaman laali mee. Si gale. Lafa jimaan jiru baraka jira, lafa jimaan jiru dhugaa jira, lafa jimaan jiru onnee qulqullu jira, lafa dhugaa jiru lafa jimaan jiru dhugaa jira. Ragaa wajjin sitti fidama. Ragaa wajjin sitti fiduu danda'ama. Dhagaye. Gurra hin qabdu. Kutaniituma saafaa guddaa kanatti naqanii qixxaa sii dhayanii shaayii sii dhaabanii nyaatta. Hin sobee karaa Su'uudii hin deemne nama tokko hojjetu nama 80 nyaachisa. 80 bira taree maallaqa fa'aa harkatti kennaaf. Kuneessa Yamani. Osoo nyaattu osoo dhuydu waa'ee Abdulqawwii hattoota dalaneessa. Osoo nyaattu osoo dhuydu osoo bilaashitti yaabbattu haga huduudaa deemta. Su'uudii seenta. Gaafa Su'uudii seentu yoo maddate achi baadiyyaa Su'uudii seente Arabni kun yoo si arge beerri Arabaatiif ijoolleen Arabaa kun akka bineensaatti si dheessa si dammaqa. Wallahi dhuga soba naan jira ijoolleen karaa Su'uudii deemtan. Ijoolleen Su'uudii beera fi ijoolleen waraabessaatti si dheessiti simaa namaa kana. Si dammaqti akka jeedala waraabessa arge akka hoolaa jeedala argeeti si dammaqti. Wallahi. Okay. Amma gara Oromootti as deebina. Dubaay illee beeytanii biyyoota bira biraa beeytanii hanqaam biyyoota Arabaa biraan dhayne Su'uudii fi Yaman fakkeenya isinii kaa'e jechuudha. Amma gara Harargeetii fi Oromiyaa kutaa biraa as deebina. Mucaa Harargee tokko walitti dhufta. Haay maqaa wal baratte maal jette? Yoo waan qabaanne afoo kiyya homaa kiisaan qabu har'a nu danda'e kaasin jedha. Yoo kaayne tara qabaa kootu wajjin nyaannaa siin jedha. Yoo si jibira afoo kiyya rucha arse sani narraa deemi siin jedha allaqe. Ka biraa yoo ta'e hoo Arsiitti dhufta amma Arsii Arsii wal dhufa. Arsiidha. Naannoo kami? Arsii baati moo? Arsii dhihaati moo? Arsii lixaati moo? Baale moo? Jindi moo? Warra eenyuti? Ganda eenyuti? Zarii zartaa ta'e akka waan jaannata si galchuu heduu si qorata. Maaltu qorannaa kana hunda fide jaannataaf azaaba galchaa hin jirtu. Jimmaan dhaqi. Shawaa dhaqi. Wallaggaan dhiisi. Dirqama deeggaraa Marroo fa'a yoo ta'uu qabdaa dur Daawudi. Nama siyaasaa tokko yoo waaqeffanne bakka bishaan itti dhuyne jira. Si galee? Kanaaf akkaataan accir Amaarinyaa Yamanii fi Harargee wal fakkaataa jechuudha. So kanaaf nuti lafa jimaan jiru dhugaa jira jenna. Lafa dhugaa jimaan jiru qulqullummaa jira isin jenna. Dhiisaa uummata miskiina kana. Dhiisaa. Dhiisa bakka haa jiraatani. Dhiisa fi haraamallee yoo ta'e Rabbi isaan gaafata. Haa gaafatu Rabbi. Ganaami qiyaamaan garaa dura buuti. Dhiisa. Halaalallee yoo ta'e itti dabalama. Yoo haraama ta'ellee itti himtanii taraa takkarra lamarra wanni ganama irraa miidiyaa irraa mataa ol ibnuuf hin jiru. Rabbi isin gaafatu. Badii ati dalagdeef mataa keetu gaafata malee haadhaaf abbaan keetu ilmoon kee jaartiin kee siin gaafatamu mana gabbaante itti himteerta bakka. Fadhakkirii goote bakka. Fadhakkir bilqur'aani man yakaafu wa'iidii jira malee itti hidhiin hin jiru, itti himii jira malee amantii ta'e keessa. Itti himta, dhiisi. Haraama taate, halaala taate, san Rabbii irraa kafala ta'u bakka. Jarri ittiin haa jiraatani. Karaa Rabbiititti yoo deebine jechuudha. Karaa namummaatti yoo deebine mootu, namummaatti yoo deebine mootu, waliinuu argaa jirra, waliin nyaataa jirra, waliin dhugaa jirra, rakkoo bal'oo waliin dabarsaa jirra. Wanni isaan qaban hundi qabeenyi isaanii jimaratti hidhata. Ishi haraama jettan, jarri dhiifnu jedhe, sila ummata kana ofirraa ganaxxalleetiniin killilii biraa ta'anii haxiri itti ijaarannee irraa gorra. Mee ishi warri haraama jettan kun, mee amma immoo ijoollee Harargee tana, ishi jara lubbuuteen nabbada malee jimaan dhiifnuu jedhan. Isini haraamaa jettan, mee haa jennu, ishi haraama haa jennu. Jarri yoo jimaan dhiifnu jedhe irraa ganaxxalamtanii, ishi irraa ganaxxalamtan, waan duraan irraa nyaattanoo hin haqqiftanii, dhiiga of keessaa xuuxxanii dhiiga biraa ofitti gulukoosii fakkaatanii ማይቻል ነገር ነው። Duraanuu haraamuma jedhama keessa bayaa turte, nyaataa turte, እንዴት አባት ትሆናለህ? ያ ሀዛ እኔ እንጃ፣ አነ ነንጋስ ቤቋን ቤቋን ፍርዱ ለህዝብ ነው jette Amaara. Wal dhiisaa jechumaaf yaa anamma Awodaay, warri Awodaayyoo as jala jiraattan, intala naa kenna, oorruu naa kenna. Ameerikaa diyaasbooraan dhawaamuu diddee galee oorruu xiyya akaafadha. Warri Awodaayyoo as jala jiraattan, intala naa kenna, oorruu jimaa guddaa warri qabdan.